Horii yoo dhibaanii horantoo keessa kan caaluttan deema maani yeella'u wanta darbu laalees booddeen deebi'u. Ana caalutti isa deemaa jira. Waaqayyootu kakuu naaf galee jira. Muka jirsaa suudheen daraaraa. Dhufaa furiin koo olii waaqarraa. Muka jirsaa suudheen daraaraa. Dhufaa furiin koo olii waaqarraa. Ameen. Maaluma si dhibee diina waa'ee koo Waaqayyootu guutaa muddaa hir'uu koo amma yaadatamee eebba isaa kuufa naaf kan dhugaa baasu waaqarraa dhufa. Kana caalutti yoo adeemaa jira Waaqayyootu kakuu naaf galee jira. Muka jirsaa suudheen daraaraa ifa furiin koo olii waaqarraa. Muka jirsaa suudheen daraaraa ifa furiin koo olii waaqarraa. Ameen. Gogaan dhagna kootii yoo quncaa'ellee jilbii koo dadhabee dhaabus mogoolee iji koo ulfinaan waaqayyoon argaa foonni koo nyaatames biqilee margaa. Kana caalutti isa deemaa jira Waaqayyootu kakuu naaf galee jira. Muka jirsaa suudheen daraaraa dhufaa furiin koo olii waaqarraa. Muka jirsaa suudheen daraaraa dhufaa furiin koo olii waaqarraa. Ameen. Milkoo goomattuu koo maaliif hinaafte? Kanaan wanta ga'e immoo sitti fakkaate. Ulfina gooftaa koof sichan burraaqa. Isaatu diina koo taasisee miraqa. Kana caalutti yoo adeemaa jira. Waaqayyootu kakuu naaf galee jira. Muka jirsaa suudheen daraaraa. Dhufaa furiin koo olii waaqarraa. Muka jirsaa suudheen daraaraa. Dhufaa furiin koo olii waaqarraa. Ameen. Yonnaan jedhameyyuu harka qalleessa Waaqayyoo kan gatee deegaa hiyyeessa. Kan jirutu caala anaaf kakuun koo dachaadhaan baay'atee hin dhufaan boojuun koo. Kana caalutti isa deemaa jira Waaqayyootu kakuu naaf galee jira. Muka jirsaa suudheen daraaraa dhufaa furiin koo olii waaqarraa. Muka jirsaa suudheen daraaraa dhufaa Yesuus koo si'oon gubbaarraa. Ameen.